Hin dhukaasne bar. Qabsoo kaleessa Wayyaanee galchine achumaan itti fufne. Kaleessa biyyi dhufnaan miti bar Abu Maahir yookaas namoonni biroos Abiyyiin dhufee jennaan miti bar. Namoonni tokko tokko ergaa dabarfachuudhaaf gaafa Wayyaanee hin dubbanne, har'a mootummaan Oromoo afaan Oromoo baree jennaan, mootummaa kan akka inni hojii hojjetu, akka inni misooma irraa duuba deebi'u, akka inni uummataaf nagaa finne gootanii jettan. مع الإعدام. No, akkasii miti. مشكل إيه؟ Mootii qabadhoo ibsa. Akkasii miti jara keenya. Akkasii miti. Hin diddan, waggaa dheeraa isinitti himneerra miti. Bakka sagalee keenya facaasu arganneerra caccabsinee afaan Amaariffaatiin warra afarsituu miidiyaa irratti bira dhannaa jechuudha. Wanni isin beekuu qabdanu, gaafa Abiyyiin ergamtuu Gabra Tsawoonii fi ergamtuu Abbaayee Tsaayitii fi ergamtuu Saamoraa taatee uummata keenya fixaa turte, nuti immoo qe'ee keessatti mataa gogaa kaabineetiitiin aadamaa turre jechuudha. Isinii gala miti? Profile Abiyyii irra keettee Abiyyii nama kaleessaa kaasee dheengaddarraa kaleessa, kaleessarraa har'a, borillee Oromoon jaamsa jedhee uummata Oromoo irratti qoosu profile keettanii Oromoo dhumaa jira jettan hin qoosaa jirtanii jechuudha. Intaloo dheengaddaa alaabaa mataa hidhattee, alaabaa Minilik hidhattee na haasofsiifte, isii sanatu naaf irra wayyaadha. Xumura dubbii isii beekadheen jira. Sirriitti beekadheen ijii akkasiin gubattuu fi akkasiin akkamittan qophaa'uu qabaa jettee daran ofa qopheessituuf ani beekadha. Amaarri yeroon akka itti dubbadhu ofa qopheessitu. Ee, ofa qopheessitu. Of qopheessitee maal gootuuf isin haqaltuufan. Ati maal harka hin qabdu? Ija hin qabdu? Qe'ee kee keessa miti. Amaarinuu qe'ee kee dhuftee si qaluudhaaf of qopheessiti miti. Nama qe'ee kee dhufeeyyii sodaata akkaattiin dubbatinii amaarinuu qalti ammoo jetta miti, si haa qaltuufan. Wallaahi si haa qaltu. Isii garuu nan ari'adha. Inni asii si qaltee kaate nan ari'adha. Wajjiniin hin jiraadhu. Wajjiniin maaddii tokko irraa nyaadhu. Wajjiniin biyya tokko qabaa jedhee hin jiraadhu. Garuu sii jaanjoftuu akkan itti dubbadhu na wallaalchiftu, akkaataa qabsoo nama harkaa gatuudhaaf deemtu si haa fixxuufan. Abbaa kiyya irratti haa gorraatu. Bakka awwaalan gaafa galan irratti salaattadha. Xumura dubbiiti kun. Itti fufachuu dandeessan. Okay, ayyee dubarri dubbate daqiiqa qoy takkaa Muwaaz takka siin kenna. Siin kenna, qoy daqiiquma 2 caalaan dubbadhu, anoo hojiin qabaat siin kenna, sirsitti fudhata sarara abbaa firaa laatta. Laali jara keenya, ammaa gara saba ollaatti dachaanee jirra. Kan sirratti hijaaree, kan sirratti hidhachiisee, kaleessa jarri kuni nuuf ergamaa turanii, kaleessa jarri kuni wal wajjin nagaa jiraachaa turre. Har'a mootummaan abbaa hirree, mootummaan Abiyyi Ahmed itti hidhee, rasaasa itti hidhee ergatee, dhaqii uummata Oromoo fixi jennaan fixaa jiru. Waliin uummata Oromoo lafarraa duguugaa jiran walii galanii xiyyeeffannoon keenya gara isaatti deebi'eera jechuudha. Nama baay'inaanii kan haasaa Abu Amiiriin support gochaa jiru. Maashaallah. Ijoollee PP'tii jechuudha baay'inaan, 85%. Harki 85 ijoollee PP'ti isaaniif ta'eera. Hojiin isaanii kanaa, kaayyoon isaanii kanaa, sabaaf sablammii wal nyaachisuu, ofiiti haangoo umurii dheereffachuu kana jechuun haasaa hamma haasaamaa jiru kana keessatti biltsiginnaadhaaf jaallattanis jibbitanis, laali, namni na ilaalee, namni 500 na ilaalee, 1000 na ilaalee miti dubbichi. Biltsiginnaadhaaf kuni waan ajaa'ibaati. Think of think godhaa. Tokkoffaa, dhumaatii Oromoo saba sana dhumaa jiru, lafarraa duguugamaa jiru, Abiyyiin duguugaa jiru, maqaa faannootiinis hidhachiisee duguugaa jiru sana dhoskee, lammaffaa kan biltsiginnaan barbaaddu kanadha. Maaliif jennaan, biltsiginnaan kan barbaaddu ol nyaachistee kaatee, ofiin ficcisiistee kaatee, nuti saba Amaaraan nu fixaa jira jennee akka nuti waccinee, akka nuti deebinee gaddeebinee akkuma basumaan basmillaa jennee wal qalaa jirru sana kan isheen barbaaddu. Kana keessatti immoo aangoo umurii PP dheerataa allaqe. Waa'ee biltsiginnaa iyyuu dhiifnee nuti waa'ee Hamaara ajjeesuu, Hamaara fixuu kanarratti xiyyeeffannee jirra jechuudha. Amma baay'inaan kan Abu Amiiriin jajaa jiru, jabaadhu korma koo, itti muddi jedhu, alaabaa impaayeraa godhatee namicha bulguu foon uummata Oromoo lafarraa fixaa jiru kana waggaa meeqaaf kan dhugee hin finne, kan sabaaf sablammii lafarraa duguukee, kan kaleessa waliin nagaa jiraatu diinummaa harka muraa farma muraa sana madaa garaa keewwatee honnee tokkoon duukaa jiraataa jiru, onnee somba tokkoon duukaa jiraataa jiru, somba tokko irraa fixanii sabna Amaaraa kana fuudhanii walitti yaasanii walitti gadhiisanii akka uummatichi dhumu godhamaafi jechuudha. Kanaaf biltsiginnaadhaaf baay'ee karaa guddaati baname, itti muddaa, bakka isin geessan immoo walumaan ilaalla. Ani garuu xiyyeeffannoon koo sirnarratti maaliif sirna kan kana narratti fidee sirna kan kana narratti hidhachiisee sirna kan na daffarsiisee sirna kan na hajjeesisiisee sirna kan biyya Oromiyaa keessa gashisiisee hidhachisiisee hangaa isaan leenjisanii hanga isaan sadarkaa kana birgeedii hanga cibraatii hanga birgeedii abbaa buttaa kanarra geessisanii kan na duguugsisaa jiru sirna sana dhiisee hani har'a isaan Oromiyaa keessa bobaa Abiyyii jala kaawwatanii gorsaan Abiyyii eenyudha? Hamaara. Niitiin Abiyyii eenyudha? Hamaara. Abiyyi mataansa haadhaan eessa? Hamaara. Kanarratti saba Amaaraa irratti hin xiyyeeffadhe jechuudha. Waannaa sheexanticha guddaa foon namaa dhugu, foon Oromoo dhugu, foon Amaaraa dhugu, foon Tigree dhugu, dirooniin Oromoo cafacafu sana dhiisee jechuudha. Kanaaf jabaadhaa itti muddaa bakka geenyu immoo walumaan ilaalla garuu dhaaba anillee dhaaba bakka bu'ee miti. Waraana nan jaaladha, eeyyeen nan jaaladha, lubbuu koo olitti hin jaaladha. Garuu dhaaba bakka bu'ee nama tokko hin arrabsu, saba kamuu hin arrabsu, naaf hin eeyyamu. Maaliif booritti gaafatamummaa nan qabaa, biyya ni jiru seera jira. Lubbuu nama tokkoo namni dhaqee ajjeese jedhee akka nama lubbuu miliyoona ajjeeseeti biltsiginnaa ajjeesuun bulguudha bineensa. Nama haadha namaa ajjeesu mana hidhaa keessaa baasee Amaaran ajjeesanii waraana bilisummaa Oromootti dhaadatu ofiin ajjeesanii ofii mana keessa taa'anii ilmaan ofii guddifachaa biyya faranjii keessa ta'anii ilmaan ofii guddifachaa itti muddi waboo koo phiiphii koo poolisii Oromiyaa kunoo footoo waliin ka'anii dhaqaniiti manatti ol dacha'anii Oromoo ficcisiisuu jechuudha. An kana hin deegganne xiyyeeffadhu sirna irratti isiniin jechuu barbaadeeni galatoomaa ulfaadhaayi. Tap tap copy linkii godhaa fi nama 176 taatanii tap tapiin isaa 13ti. Akkasii jabaadhaa isinii jechuu barbaade muuza itti fufii dhiifama. Thank you galatoom. Abbaa firaa jarjaruu jirtaan si'a koomentii jalatti akkatti abbichuu king jetta. Yaada qabdaan si'a si boodaan dubbadhaa dubbadhume. Hayyee galatooma warri mana kana jirtan hundi keessanuyyuu keessattuu Abu Mahir viidiyoon isaas dhiyeenya kana sooshaal miidiyaa kanarra deemaa jira. Viidiyoo illee isaa hojjedhee ture. Paartii garaagaraa illee taanu bakka Oromiyaa irratti hiisuu bakka ilmaan Oromoo agartanii kaan nagayaan jiraachuu dachiin Oromiyaa akka hin borcoqamne agartanii ka eeguu irratti jechi isaanis walumaa galatti bakka na gaddisiise illee qaba bakka na gammachiise illee qaba. Galatoomi sin jedha Abu Mahir duraan dursa. Ani ka jechuu barbaade akka paartii badhaadhinaatitti akka nama badhaadhina deeggaruutitti namoonni hedduun keessanii waa baay'ee dubbachaa jirtanii galatooma. Wanni hundumtuu guyyaa eeggata. Jaalattanis jibbitanis aartanis aaruu baattanis tole jettanis tole jechuu baattanis wanni hundumtuu guyyaa eeggata guyyaa isaa malee hin ta'u. Anama karaa gabaabaa haasawa illee isinitti hin dheeressu. Yoo karaa Abiyyii deemtan malee, yoo karaa PP deemtan malee bilisummaan har'as taanan boris taanan karaa Abiyyiiti malee hin dhufu. Ta akkasiitii jabaadhaa isinitti Karaa asirratti hin gaafatin qabbooti maali? Jechuun ashaadaa nu qabsiisuu barbaadaa mucaan xiqqoosaa irraa natti fakkaata itti fufa. Lakki gadi buusuun sirriin turre. Laala amma gadi buusuun sirriin turre. Haa fixatu. Jarri kun jaamaadha jechuun gaarii gaarii namni wallaale hin jiru. Gaarii magaalaa keessa yeroo deemtu bitaan mirga kanaanii akkasiin bitaan mirgan ilaalle waama babattee kanatu itti hidhameetiyyi gaariin fuuldura malee gara itti deemtu hin qabdu. YPP yookaas bilxiginnaa warra akka gaarii sanatti fuuldura malee dudduuban ilaalletuyyuu akkasitti dubbata. Bitaan mirga warra hin ilaalin. Biyyattii Itoophiyaa jedhamtu kun eenyuuf eenyutu walitti dhufee Itoophiyaa ta'e akkamitti Itoophiyaa jedhamte jechuun warra hin beekin. Fagoo iyyuu miti gaafa mallasaanii biyyattii Itoophiyaa jettee of waamtu kana bulchu Finfinnee irraa kaatee haga eessaa yoo deemte maqaa Itoophiyaatiin mattaawaqaa naannoo tokkoo qabattee bakka barbaadde Amaaraa dhaqxee Maqalee iyyuu dhaqxee Eessa dhaqxee ani Itoophiyaawwiidha jettee algaa qabattee bultee deemuu dandeessa mana akka Oromiyaa keessatti ijaarrachuu dhabdus nagaduu dhabdus Itoophiyaawwiidha jechuudhaani haga dhaqxee Affaarii keessaan Jibuutii seentutti amma maqaa Itoophiyaatiin sirriitti deemtaa jechuudha mattaawaqaa naannoo tokkootiin. Arraan kana Tigiree fi Amaarri bakka walitti hin deemnetti. Tigreenii fi Oromoon amma walitti hin deemnetti konkolaataa walitti keessumummaa walitti dhaquu hin dandeenye keessatti bakka naannoleen biyyattii sana keessatti hundooftee jirtu nagaadhaan wal keessa deemtee jiraachuu hin dandeenye kana keessatti gara fuulduraatti mootummaan kun arguuf jirtu warra jedhu jara sanaa wajjiniin haasa'uun baay'ee furmaata hin ta'u. Ani warra deeggartoota ABO WBO warra immoo akkuma jaarmiyaattuu uummata Oromoo bilisa baasuudhaaf deemaa jiru, warra bilisummaan barbaada jedhee dheebotaa jiru, wanni isin jala sarartanii beekuu qabdanu siyaasa wanni jedhu hin jiru waa'ee Amaaraa cabsuutti. Bilxiginnaatitti fayyadamtii wanni jedhu tokko hin jiru. Ofis hin sobinaa, namas hin sobinaa. Takka isiin kun. Isa lammataati abbaa Joobir natti fakkaataa kan sila dubbate nan dhaggeeffadha. Sirnaan lolaa jirraa nuti saba tokkoon lolaan jirru. Inni kun yeroo dheeraa uummata keenyatti himama. Doktor Mararaa yookaas Profeesar Mararaanis sirna jedha. Marroonis sirna jedha. Daawudis sirna jedha. Jawwaaris sirna jedha. Abiyyumti mataan isaayyuu sirna jedha. Wannichi sobaa 100% sirnaan lolaa jirra wanni jedhamu tokko hin jiru. Oromoon saba Amaaraa jedhamtuun lolaa jira. Asi dubbiin. Oromoon saba Amaaraa jedhamuun lolaa jira malee sirna wangeelaa, sirna qur'aanaa, sirna hadiisaa, sirna kitaaba moofaa fi haaraatiin lolaan jiru. Kan Oromoon ittiin lolaa jiru saba Amaaraa jedhamtu kan afaan sii dhuftee Oromoo humnaan barsiifte, kan lafa Oromoo Finfinnee jedhamu Addisaabaa jettee moggaafte, Adaamaan Naazireetii jette, Bushooftuun Dabra Zayitiin jette, qe'ee Oromootti maqaa moggaaftee Oromoodhaan anaa Waaqa jedhi yoo akkana jette malee hin bultuu jette sanaan lolaa jira durii kaase. Jaarraanis Amaaraan lole, Waaqoo Guutuus Amaaraan lole, Marroo Dirribaas Amaaraan lolaa jira. Hin sobina. Soba nurraa dhaaba. Soba dhiisa. Hidhattanii jirtu, hidhattanii hin jirre soba keessan dhaaba. Kun biltsiginnaan siyaasatti fayyadamtuu miti kun. Maaliif sobaa jiraanna? Soba dhaaltanii qabsoo. Qabsoo leencoo Lataa sobaa ture dhaaltanii. Qabsoo Galaasaa Dilboo sobaa ture alaabaa Itoophiyaatiin awwaalame dhaaltanii. Dhaaltuu sobduu yoo taatanii isinumaa ni aleelaa jechuudha Bumaahir. Qabu qabaadhu kan. Anatti biltsiginnaan hin fayyadamtu. Waanan dubbadhetti biltsiginnaan hin fayyadamtu. Jala sararee sitti hima. Waan biltsiginnaa fayyadus hin dubbadhu. Waan Oromoo fayyadu, waan warra hidhatee jiru tumsu ilma Oromtichaa isa tumsun dubbadhaa jechuudha. Sodaattuu akka keessanii fakkeessituu akka keessanii miti Abuu Maahir. Iddarraan sitti dubbadha, onneerraa sitti dubbadha. Kan Oromoon ittiin lolaa jiru sirna osoo hin taane saba Amaaraa jedhamtuun lolaa jiru. Kan Wallaggaa uummata Oromoo fixaa jiru saba Amaaraa jedhamtu. Sabattii sana immoo kan hidhachiise Dammaqee Mokonnon. Eegalee taanaa Abiyoot Kaasa'ee. Kan waraanicha hidhachiises waraanicha leenjises Abiyyii fi Dammaqee fi Shimallis. Faannoo wanni jedhamus hin jiru. Amaaratu si rukutaa jira. Amaaraan lolaa jirra nuti. Ani akka Oromootti Amaaraa nan lolaa jira malee waan sirna jedhamu wayiitu hin jiru. Kana ofitti hima. Miti kun nuun fudhatamu kanan nuu fudhatama. Isa kana bakka kanattis hin deeggaru bakka kanattis hin deeggara. Hunda abbaa isaa nan deeggarin. Hayi na deeggariifi miti bar. Akkamitti akka ati bilisoomtu akkamitti akka waliin bilisoomnutu akkasii jechuuttan jira malee ani. Waa'ii siyaasatti fayyadamuutii miti. Siyaasa Jawwaar siyaasa dubbachuun Oromoon bilisoomsine. Siyaasatti fayyadamee Mararaa Guddinaa waggaa 40 paarlaamaa keessa taa'uun Oromoo tokko mana hidhaa keessaa baasuu hin dandeenye. Oromoon akka sabaatti Amaaraa ni sodaatti. Jara keenya sodaa kana dhiisaa. Yoo Amaara irraa dubbannee jenne har'uma qiyaamaan caccaba isinitti fakkaate. Warroonni hayyuu jedhamee miidiyaa kana irratti affeeramee dubbatu adduuniyaan akkana adduuniyaan akkana adduuniyaan akka adduuniyaanis yoo isiin Oromoo yoo Amaara qeesaa keessaa buqqise bakakkaa gaditti buuftu kun maa Oromoo isa kanatti dhumaa tureef dhumaa jiru bakakkaan buusin. Hoi. Ituu beektanii adduuniyaan waan ittiin qubanutti qabduufuu hin qabdu. Adduuniyaan saba Oromootiif yookaas waraana Oromootiif shilingii tokko liqeessitee hin qabdu. Qabdi yoo jettan nutti fida abboo. Hin jiru. Lakkii rasaasa wayiitii galchaafii jirtii rasaasa sana irraa kuttii jettumoo? Lakkii diroonii wayii galchaafii jirtii diroonii wayii kuttii yoo Amaarri rukutame jettaniitimoo? Eenyuun sobuufi uummata keenya dhumaa jira? Haadha Oromoo waa takka hin beekne aramattee qotattee wofcoo raqattee jettu dhumaa jira misa isin asii bacaccaan. Hay, ati asii iyyee uummata koo dhumaa jettee odeessaa jirta. Isiin immoo amma sa'aatiin amma siin haasa'u. Amma sa'aatiin amma siin haasa'u sa'aatii amma naan haasaa jirtu kana hin ajjeesaa jirti jechuudha. Gogaa irraa baasaa jirti. Dhiisaa of hin gowwoomsina. Kanaafuu ani nan dubbataa jira. Malee hojii Maal gabaabseera. walii gaggabaabsa. Hayyee gabaabseera. Ani nan dubbataa jira. Ati hojiitti hiikuu dhiiftus dhalootatu hojiitti hiika. Woboon irra dirreerra jiru hojiitti hiikuu dhiisus woboo dirreerraa ni dhuma, woboo biraatu hundaa'eetiji lafarraa Amaaraa xalaga. Inuma dhumti Amaarri. Galatooma. Galatoomi ulfaadhu yaada keetiif yaada bareedaadha. Laal ummata keenya wanni takka taa beekuu qabdan akka waliigalaatti ummanni Amaaraa Duriis tahee ammaas mataa isaatiin akka uummata akka hawaasaatti waan nu godhan hin qaban. Siyaasa isaan geggeessan, sirna isaan geggeessaniitu nu miidhu jira. Arrallee bar sirna wallaalaan keenya warri silaa nuti nu bilisoomsinee jennee aangoo irratti ol baafne oofantu Oromoo miidhu jira. Sirna amma laal. Amma bar Oromoon tun Tokkummaa hin qabdu yoo wal sobne malee. Akka amma jirru kanattis yoo walitti kijibne malee miiraan yoo deemuu taate malee bilisummaan dhuftu akkatti hin jirtu. An Oromoo siyaasa biraatiin deeggara Abuu Maahir kunoo akkana jechuu jira. Hundinuu yaada kiyyaa taha ja'a. Amma waraan adda waraanni Oromiyaa keessa socho'u raayyaa ittisa biyyaa eegalii poolisii eegalii parsantaa dhibbarraa parsantaan 70 ol Oromoo jaran. Waraanni adda bilisummaa Oromoo Oromoo. Kana lamaaniitu Oromoo lamaaniitu achi as deebi'ee wal rukutu jira. Kana kan hojjetu eenyu? Sirna. Sirnichaatu aangoo isaa dheereffachuudhaaf ilmaan abbaa tokkootii fi haadha tokkoo waliin fixee umrii isaa dheereffataa jechuudha. Amma raayyaa ittisa biyyaatii fi Poolisiin Oromiyaa waan dhumu jiraniif hin beekan. Wanni isaan dhumu jiraniif Abiyyi nugusa godhu aangoo nama tokkichaa. Nuti ammoo waggaa meeqa guutuu qabsooyne aangootti ol baafne. Isin uummata keenya isiniif qabsaa'u jirtanii mootummaa Oromoo jedhamu. Mootummaa Oromoo wanni jedhamu hin jiru. Mootummaa Oromoo jechuun ka haadha Oromoo ajjeesu, ka qabeenya Oromoo saamu, ka lafa Oromoo saamu, ka halkanii guyyaa nageenya harmee Oromoo dhoorku mootummaa Oromoo wanni jedhamu hin jiru. Amma reefu abbaa firaa silaa gabbuusuun keessan hin malle yoo karaa Abiyyi yaatan malee bilisummaan jedhamu hin dhufu. Bara Abiyyitti kenninee garre amma bilisummaan eessa jirti? Abiyyi waggaa 8 qaba. If sobuunis gaarii mi jedhan. Karaa inni nuun deemu jiru agarre Abiyyi jechuudha. Sirni inni geggeessu Sirna aangoo isaa takkittii malee gaafa duraa yoo ilaaltan mootummoota ammaan dura dabre Tigreen gaafa biyya bulchite biyaans yoo xiqqaatte uummata isaaniitiif nagaya kennitee kaan cunqursite. Amaarrilleen akkasuma. Garuu keenya kun nuus ni cunqurse amaarrummaan sunuu irraa nagayan qabu Tigreelleen akkasuma gartanii jirtan. Ammas sirna badii balleessuu kana irra qabsaa'uun dirqama ta'a. Kana immoo irra qabsaa'uudhaaf Kana kuffisuudhaaf Oromoon tokkoomuun dirqama jarana if hin sobinaa. Oromoo hatana akkamii ilaalcha gam tokkootti finna. Hawaasa irratti lakkii hawaasa akkana goonee finnaa hawaasa Amaaraa akkana goonaa inni buqqifnaa lafa teenya silaa'u lafa Oromiyaa irra wanni isin beekuu qabdan hamuree murteessu numa alagaan dhuftee naa isinii beeka jechuu hin dandeessu. Sannuu murteessa. Yoonii fi nuti Goojjanii fi Goondar dhaynee murteessinu taate akkasi. Ammoo lafa teenya irratti abbaan numa. Finfinneen akkuma Goondar ta Amaaraa teenya tana amanaa fudhadhaa. Garuu ammoo ilmaan abbaa tokkoo ka akka faffaca'e kana ka siyaasa adda addaatti hirame kana gara yaada tokkootti fiduun barbaachisaadha. Ka if wallaale ati bar akkana jedhanii hubachiisuu gaariidha malee irra fincilanii arrabsanii xiqqeessanii wanni dhufaa takkallee nu hin jirtu. Booda yooniif nuti wal cabsine numa waliin cabsanii waggaa meeqa guutuu nu gabroomsaa turanii yooniif akka yaanu taane. Asirrattuu waliin galu mana nama 160 jira kunuu waliin galu jechuun amma siyaasa adda addaa hordofaa. Jiddugala hawaasa keenya godhannee Oromoon maal barbaada? Maaliif qabsaa'e? Akkam fedha? Sanirra dhaabbannee gara jiddugalaatti dhufuun keenya dirqama. Yoo kanan ta'in anis gamasiin ja'a, kunis gamas ja'a. Osoo nuti gamaa gamana jennuu.